Amma dubbiin dachii Sheekhanaa Husseenii fi Hajjii maaltu walitti fide obboleessoo? Jarri kun maaf irraa hin lakkisne? Islaamummaa tana yoo itti hedduu akkanatti hinaaffaa qabaniif jaalala qaban koottaa Islaamummaan maallaqaan hin miti kennan Islaamoo bilaashitti Islaamoytanii mindaatu isinii kafalamaa yoo Islaamoytan jennaan Abiyyiis koottu gara amantii Islaamaa koottu deebi gara amantii uumamaa Rabbi si uume irratti Shimallis illeen Gaashimme atilleen koottu deebiin sin ja'a. Gara hajjiitti as deebinaa jechuu. Gara gartee dirree Sheekhanaa Husseenitti as deebinaa jechuu. Dirree Baalee gartee lafa goototaa, lafa gartee dhiirootaa, lafa qabsaawotaa, lafa hayyootaa, lafa beektootaa, lafa Rabbiin badhaase Oromoo fi Oromiyaa. Nabi Muhammad jala deemuu fi jaalachuu fi karaa isaa qabachuun Waan hin bar ani fedhii tiyyaan ta'e miti bar waan rahmata Rabbiitiin fedhii Rabbiitiin ta'e bar. Rabbiin bar nama biliyoona meeqa khalaqee addunyaa tana keessatti irraa si filatee bar obboleessu. Mee boogis takka alhamdulillah jee boo. Aboo hordofaa Nabi Muhammad ilma Arabtichaa ta'uu kiyyaaf mee bakka jirtu alhamdulillah jee mee obboleessoo. Nama dubbiin galuuf Rabbiin waa taasisu, jara amrii diinii waa hunda caalchisu, rakkoo muumintootaa kan jara yaachisu, nama diinii kanaaf fidaa of taasisu, Rabbiin nu haa taasisu jannatatti aalee alaa kitaabillaahi sunnatu rasuul. Yaa Rabbi wallahi si gaafannee islaamummaan arganne wallahi rahmata keetiin badhaafamne yaa Rabbi irra nu jiraachisi yaa Rabbi irratti ruuhii teenyallee fudhadhu yaa Rabbi isii san irratti yaa Rabbi ol nu kaasi yaa Rabbi yaa Rabbi warra isii tana haqaan jiraatu haqaan jiraachisu isiif jiraatu addunyaa tana keessatti isiidhaan Rabbiin isaan kabaju yaa Rabbi nu taasisi yaa Rabbi. Abboo mee bakka jirtu aboo dhukkubsataa kee Rabbi si haa fayyisu aamin jee guyyaa jummaa keessa jirraate daqiiqaa gabaabduu jira jee rasuulli du'aa'iin namaa qeebalamtu. Aboo mee bakka jirtu aamin jee yaa mana yaa nama na daawwachaa jirtu yaa nama na dhagayaa jirtu yaa nama ergaan tun si bira dhaqqabdee jirtu aboo akka ergaan tun si bira dhaqqabdeen Aboo haajaan tee yaadaa fi muraanni kee Rabbi bira dhaqqabee Rabbiin si ogguma sanitti si hawwatu. Osoo ati ergaan tiyya tun si bira hin dhaqqabin ha ergaan tun bira dhaqqabdee fi ha bira hin dhaqqabin aboo du'aa'iin tun si haa dhaqqabdu obboleessoo. Du'aa'iin bakka rasaasni hin dhaqqabne dhaqqabdi. Du'aa'iin bakka wanni tokkolleen hin dhaqqabne dhaqqabdi. Abboo yaadaa muraada keessan isin haa guutu. Abboo ilmaan keessan ka isinirraa dhukkubsatu Rabbi isin haa fayyisu. Abboo dhukkubsataa keessan ka isin afaan itti wallaaltan ka yeroo dheeraa seera siree gubbarratti rakkataa jiru. Abboo wal'aansa ati afaan itti wallaalte san Rabbi si haa olaanu abboo. Rabbummaan dhukkubse san Rabbi si haa fayyisu isin jabboleessoo. Kan nama fayyisuus kan nama dhukkubsus Rabbal Aalamiin. Ammumatti Rabbi si haa fayyisu abboo. Haadha tee ta dhukkubdu Rabbi si haa fayyisu. Abbaa kee ka sirraa dhukkubu Rabbi si haa fayyisu. Intala tee ta sirraa dhukkubdu Rabbi si haa fayyisu. Ilma kee ka sirraa dhukkubu Rabbi si haa fayyisu. Sillee qeensa miilaatirraa haga rifeensaa keetii bakka si nyaanyaatuu fi si dhukkubu hunda Rabbi si haa fayyisu abboo. Abboo fayyaan faayaati. Aboo faaya Rabbii kanaan Rabbi si haa bareechu. Rabbi fayyaa isaa si awwisu. Akka huccuu uffattetti abboo Rabbi fayyaa si awwisuun jebbaleessu. Aboo aammin je'i. Aboo nama dhukkubsatee du'aa'ii nurratti yaa gabroottan Rabbii mee karraa Rabbiin irraa dhagayu ani hin beeku Rabbi naa kadhadhaa je'ee nutti deebifates aboo Rabbi kun fayakuunitti Rabbi haa fayyisu abboo. Aboo Rabbi ija namaatirraa isin haa tiisu. Aboo budaa zaalimarraa Rabbi isin haa tiisu. Aboo shayaaxiina insii fi jinniitirraa Rabbi isin haa tiisu. Aboo kadhattanii Rabbi irraa hin dhabina. Aboo kadhattanii Rabbi irraa hin dhabina. Aboo rizqii bal'oon Rabbi isin haa gammachiisu. Iimaana guutuu irruu ta'ee miti iimaana guutuun Rabbi isin haa gammachiisu abboo. Aboo ilmaan keessaniif abbaa isin haa godhu. Haadha teessaniif ilma isin haa godhu. Ilmaan keetiif atiis haadha si haa godhu abboo. Aboo jaarsaa fi jaartiin bakka jirtanitti gammachuu, jaalala, waliif rahmata godhu kana Rabbi isin haa badhaasu abboo. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين إيجا خنا جنة راوني في النبودة أما جا جرا كعبة تسديبنا جو دري هيوتا دري غوتوتا دري أمة بيكتوتا دري أمة سفوفي aadaa gaarii qabu ulfina qabu kabajaa qabu. Dirree ummata gartee namooma qabu. Abboo hayyicha keenya Sheekanaa Husseen bakka jirutti Rabbi rahmata haa godhuuf. Arra je'ee je'ee mootiin Habashaa tokko hojii Habashticha gartee Abrahaa isa dura ture san gartee ka fuulli isaa adii san gartee ka fuulli isaa gubataa san gaa abbaan isaa beektaa fuulli isaa gubatarraa kan ka'een Abiy Abrahaan jechuun nama fuulli adiiti jechuudha. Abrahaa seenaa isatti if duba nu deebisu seena jechuudha. Mootii Habashaa kan ture kan biyya Yaman ni beeta gaa. Ilma Najjaashii ammaa kanaa osoo hin taane Najjaashii Najjaashii dura mootii Najjaashii dura ture jechuudha. Ilma isaati ardii Yamanitti ergee ilmi isaa kun Abrahaam kun achitti gartee mootii biyya Yaman ta'e. Duuba har'a qaallichi kabajamoon Dr. Ahmad Abiyyiin mee Rabbii sodaadhaati biyya teenya tan beelaan dhumaa jirtu, biyya teenya tan lolaan dhumaa jirtu, biyya teenya tan ikoonomiidhaan gartee rakkachaa jirtu, obboleessoo rakkoo ummanni harkaa qabu dubbatuu dhiisee, hidhamaa keenya hidharraa baasuu dhiisee, beelawaa keenya beela baasuu dhiisee, ni gala si galaa miti ja'anii ja'anii bakka torbaan torbaanitti gaa beektaa. Namni yoo jabaata yoo jabaate yoo waa qabaate namni sirraa dubbataa beektaa. Rabbiin duba quduraa islaamuma kana rabbi isaan kaa'e duba. Siboo hojiin biraa hedduutu jira. Jarri kun maa ofirraa hin lakkisne islaamummaa tana yoo itti hedduu akkanatti hinaaffaa qabaniif jaalala qaban koottaa islaamummaan maallaqaan hin miti kan namni islaamamu bilaashitti islaamawitanii. Mee dhaggeeffadhu mootii Abrahaa kan biyya Yaman bulchaa ture tokko Abrahaa ja'aniini. Zamana isatti bara 1490ffaa dura jechuudha. Bara 1490 dura osoo ergamaan Rabbii hin dhalatin alayhi salaatu wassalaam. Caamul fiil ja'aniin, bara arbaa ja'aniin, bara Rasuulli keessatti dhalate akka gartee warroonni seenaa qoratuu fi warri seenaa barsiisu dubbatanitti jechuudha. Bara Rasuulli dhalachuu deemu san keessatti alayhi salaatu wassalaam ilmi Arabtichaa sun Nabi Muhammad bara inni dhalatuu deemu kana keessatti mootiin biyya Abashaa kun ka biyya Yaman bulchaa ture kun maal jee hinaafee jechuudha. Akkuma Abiyyiin arraan tana hinaafee hajjiin tun beektaa galiis ni qabdi, ibaadaas osuma qabdu galii guddaa qabdi hajjiin, alhamdulillah. Yaani waa lamaanuu Rabbiin if keessatti achi keessatti badhaase dachiisan. Qabeenyaas badhaaseeti ibaadaas badhaasee jechuudha. Dhugaa wanni isa hinaafsise kun bar waanuma nama hunda hinaafsisuu bara. Bara hinaafuun bar dhiirummaadhaa bar balisoo. Badiin balleessinee bar namtichi badiin inni balleesse hinaafuudhaa miti. Hajji Itoophiyaatti goone jechuu san balleesse malee hinaafee wayi silaa dachii Itoophiyaa tanatti silaa Ka'abaan durumaanuu nuu taate jee hinaafuun isaa homaa hin qabu. Wanni immoo nama gaddisiisa. Hajjii tana fuudhee Itoophiyaa fiduutu nama gaddisiisa duuba. Akkas yaaduu isaa. Si galee. Maali? Abrahaan Ka'abaa tana uummanni Yaman ka'ee gizeenii fi Ka'abaa tana xawaafuuf deemu jechuudha. Biyya Makkaa tanatti gizee deeman eessa deemtanii jedhan uummata isaa kanaan. Aboo bar Rabbii keenya gabbaruuf gara gartee biyya Makkaa tana deemna jedhaniin. Zamana gartee waaqeffataa fi warri amantii adda addaa qabu Ka'abaa tana gartee zamana Rasuulli alayhi salaam hin ergamiin saniis gabbaraatuma turan Rabbii isaanii achitti. Ha waaqeffatus ha wanni ija'us jechuu. Warri Qureeshaa kun irra guddaan isaanii waaqeffataa turan zamana san keessatti. Gariin isaanii immoo xaa'oota gabbaran almost 360 oltu jira wanni Kaabaa tana keessa eega Rasuulli dhufe kadiige jechuu, xaa'oota sanama jechuu. Amma gaa hugguunii fi Makkaa tana gartee hajjii zamana isaanii san godhuudhaaf gizee dhaqan maaltu taama beektaa? Namni biyya san gizee dhufu gaa waa gurgurata, waa bitata. Warri keessummaan tuni hajjiidhaaf gizee dhufan hajjii zamana sanitti qabeenya galii guddaadha Makkaadhaaf galchaa turan jechuudha. Sababaan maaliif gaa namni tokko gizee keessummaa dhufu waan nyaatu barbaada, waan dhugu barbaada, waan irra ciisu barbaada, waan uffatu barbaada, bakka qubatu barbaada. Khidmaa kanaaf hunda gaa zamana sanitti maalleen ni jiru namni meeshaadha waliif jijjiira jechuudha. Wantoota adda addaa jechuudha. Qabeenyi isaanii guddataa dhufe. Mootiin Abrahaa kun dubbiin tun hin absiste jechuudha. Aboo biyya Yaman tanaani yoon masgida guddaa tokko takka charchii guddaa tokko jaare charchii yeroo sanitti ni kiristaana. Ummata silaa gara Ka'abaa deemu kana qalbii isaanii gama Yaman kanatti isaan jijjiiree waan isaan silaa Ka'abaa dhaqanii Rabbii gabbaran san asumatti Yamanitti yoon jaareefoo je'ee ha gartee muraayarraa jaarame tokko akka Ka'abaa kana charchii jaareef jaan gartee bakka namni Rabbii isaa dhufee itti gabbaru jee. Ummanni gaa inni haa godhu malee ammallee Rabbiin Ka'abaa tana gartee Rabbi xiiba dibe mushriktoonni addunyaarra jiranii fi kan gartee Qureeshaatii fi kan Yamanii fi kan Makkaatis dachuma tanatti Rabbi isaan fiisa du'a. Amma gaa aayata Rabbii tanaa bu'e qaboo. Hedduu hinaafee aaree waan godhu dadhabnaan Ka'abaa tana jiisuun qaba isii dhabamsiiseetiin mana kiyya kanin Yamanitti ijaare kana bakka Rabbi itti gabbaran tana dhufanii haa gabbaranii. Ka'abaan tun dhabamuu qabdi. Yoon Ka'abaa tana dhabamsiisne namni Yaman dhufee asitti Rabbiin gabbaru. Kanaafuu Ka'abaa tana dhabamsiisuun qaba je'eeti waraana isaa erge arba waliin. Waraana gaa kumaantamiin lakkaa'ume jechuudha. Arba kumaantamiin lakkaa'ume jechuudha. Aayini Rabbii buute gaa hogguu inni amma Ka'abaa tana cabsuudhaaf karaa seene jechuudha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل سهم بين يا رب آية تنبوسين سهم بين يا رب سبحانه وتعالى كيف فعل ربك رب وان إني هجتي وان إني قد سهم بين يا رب سبحانه وتعالى بأصحاب الفيل وان ور أربات ربين قدهم بينه جا آية تنقرتي رب سبحانه وتعالى وان تهم أديس راف نبرسيس راف سينا تنرى نمني جروس خغنا رفو تاوس أكرا برتوف ألم ترى كيف سهم بيني كيف فعل ربك بأصحاب الفيل أكربين قدي warra gartee arbaa warra gartee waraana arbaa san arba gartee waraana godhatanii Ka'abaa diiguudhaaf yeroo Yaman irraa gartee Ka'abaa dachii Makkaa tanatti gizee deeman sa hin beene jaa Rabbi subhaanahu wa ta'aala namticha gartee Abrahaa jedhamu mootii Yaman san waan nuti isaan irratti taasisne hin beene jaa Rabbi subhaanahu wa ta'aala Abrahaan kuni abbaan isaa Abraha jechuun isa fuula addaatu jaan. Ilma gartee Ashram ja'aniin je'ee saboo inni kun binu Sabbaahi al-Ashram ja'ama Abrahaan kun. Fuulli abbaa isaa kun babaqinsa waan qabuuf Ashram ja'aniin jaan gartee gubataadha babaqinsa qaba. Fuulli Abrahaam immoo adiidha jaan gartee. Duuba oduu namticha sanii san hin beekne jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala waan Rabbi isaa fi loltoota isaa, waraana isaa, arba isaa waan Rabbi irratti taasise duba. Sa hin goone jaa Rabbiin. Alam yaj'al kaydahum fi tadliil. Saboo nuti hin goone hijaaba Rabbiin subhaanahu wa ta'ala maal mala heelaa isaanii san ta isaan Ka'abaa jiisuudhaaf yeroo gartee Habasharraa gara Makkaa deeman tana ha isaan Ka'abaa jiisuudhaaf waraana qabatanii kumaantamaan hogguunii fi arbaa waliin dhufan alam nuti hin taasisne hijaa alam yaj'al kaydahum fi tadliil aboo heelaa isaanii san jalaan balleessine nuti mala isaanii san hin hongeessine dhukkeetti hin kaasne. Malli isaanii sun hin fashallee? Ee jalaa fashallee ja'a Rabbiin. Mala isaan ni malan. Mala isaanii Rabbiin immoo nuti isaanii olitti mala isaanii olitti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala hogguu isaan waan mala akkasii heelaa akkasii nutti yaadan nuti immoo karaa biraatiin waan isaanii olii itti qophooynee dhukkee itti kaasne jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Mala isaanii isarraa isaanirraa fashaleessine. Waan isaan yaadan san isaanirraa balleessine jaa fi tadliil jechuun Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akkas je'e gaa. Wa arsala alayhim xayran abaabiil ya Rabbiin ni erginee jaa. Wa arsala Rabbiin ni erge kunnoo. Maal? Xayran abaabiil laa ilaaha illa Allah Muhammadun Rasuulullah sallallahu alayhi wa sallam. Aboo itti erginee jaa kunnoo. Maal itti ergine? Shimbirroo allaattii allaattii hedduu shimbirroottan hedduu itti ergine waraana isaatii fi arba isatti illee. Wa arsala alayhim Rabbiin isaan irratti erge xayran allaattiiwwan takka allaattii takkaa shimbirroo. Ta maal qabdu dhiiroo? Abaabiil. Ha? Xayran abaabiil. Wa arsala alayhim xayran abaabiil jaa Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Allaattii gartee nama waraana isaatii fi arba isaa kana gartee tokko tokkotti isaan hundatti tokko tokkotti Rabbi erge jam'a jam'an tuuta tuutaan guruppi guruppiidhaan abaabiil jechuun maal baadhattee deemti shimbirroon tuni wa arsala alayhim Rabbi isaanitti erge isaan balleessuudhaaf maal shimbirroo tuuta tuutaan taate ta jama'a jama'an taate ta gurmuu godhattee adda addaan maqaa waraanaa tokko tokkoon dhakaa irratti barreeffamee tokko tokkoon dhakaatti darbuudhaaf dhufte jechuudha. Haaya itti haa dabarru gaa. وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فتج... فجعلهم كعصف مأكول يا ربي سبحانه وتعالى أبو بر اتيرجني يا ربي خنو مال Tarmiihim dhagaadha gartee ta isaanitti darbinu goone jaa shimbirroo tana ta isaan darbattu bihijaaratin dhagaa isaanitti darbatti jee rabbi subhaanahu wa ta'aala shimbirroon tun min sijjiilin dhagaan kun ka jahannamirraa tolfame abbo dhagaa ibiddarraa tolfame dhagaa jabaa dhoqqeerraa tolfame affeelame dhagaa gartee dhoqqee affeelamtee dhoqqee dhakatti jijjiiramtee takka tokko tokkoon maqaa waraana sanii qabdu shimbirroon tun dhagaa kana gartee tarmiihim ni darbatte bo waraana silaa ka'abaa jiisuudhaaf deemu kana itti darbatti dhakaa dhakaa jahannam ibiddarraa made in jahannam jechuu mana ibiddaa jahannamitti tolfame ibiddarraa innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun laalima rabbiin gaa mana isaa gizee tiifatu tarmiihim ni darbatte boo shimbirroon tuni bihijaaratiin dhagaadhaan isaan darbatte min sijjiilin dhagaan sunuu kagartee jabeenyi dhoqqee sanii akka dhakatti affeelamee dhoqqeen sun affeelamtee dhagatti jijjiiramtee dhawiinsi inni takkichaa nama dhawu hogguu matarra akkanatti dhagaan sun irra bu'e ka qaama isaanii beeysee lafee fi dhiigaa fi qaama isaanii hunda hurreessee cicciree daqiiqatti isaan garagalchee qaamni isaanii ciccitee akaawamee dhukkee addaan faca'ee narraa himi akka ficatti rabbi isaan daakee jechuu dhagaa takkichaa saniin. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. فتجعلهم فجعل فتجعلهم يعني وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أكا alala lammadaatti Rabbiin akka isaan nyaadhaman isaan godhe jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Nyaadhamaa ta'e qaamni isaa sun. Faja'alahum isaan taasise Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akka marga gartee nyaadhamaa lammada ammaas nyaadhamu. Takka immoo maal jechuudha? Ka beeyladaan gizee marga kana nyaatu jechuudha. Marga gizee nyaatu citaa nyaatee daakee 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 karra ammas irraa lafatti hafe, karraa nyaadhamee hafe, ka jaleessan xiqqaasan ka daakame irraa ammas lammada nyaadhaman jechuu. Akka gartee marga nyaadhamee lafatti hafee ciccitee daaraa tahee ficaa tahee dhukkee tahee ammallee deebi'ee nyaadhame jechuu. Ma'kuul ka'asfin, ma'kuul ka'asfin jechuun akkas jechuudha jechuu. Yaani baala haamamaa tahe jechuu, ka gartee hafaa beeyladarraa ka ta'e, ka lafatti hafe, ka nyaadhamee lafatti hafe, ammas beeyladaan lammada nyaate jechuudha. Alala nyaadhamaa lammada nyaadhame jechuudha. Rabbi akkas isaan godhe jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Nama mana Rabbitti ka'e jechuudha. Kanaaf dubbiin mana Rabbii tuttuquu tun dubbii laayyuu sitti hin fakkaatin adeero. Irraa adabadhaa. Hajjiin roga Islaamarraa tokko. Itoophiyaa ziyaaruun roga Islaamarraa tokkoo miti, dhaggeeffadhu. Dirree Sheekanaa Husseen dhaqanii ziyaaruun arkaana Islaamaatii miti adeero. Arkaanni Islaamaa ziyaaraa Beeytullaahi Haraam. Manni Kaabaa kuni mana Rasuulaatii miti alayhi salaatu wassalaam. Mana Ibraahimii miti, mana Rabbiidhaaf qulqulleeffamee ijaarame. Dhakaasanii miti ka gabbarru adeeroo, dhaggeeffadhu. Ka gabbarru Rabbii Rabba haadha albayt, Rabbii mana san handhurfatee harkaa qabu. Mootii moototaa ka ta'e, mootii caalamaa ka ta'e, Rabbii isa haqaan gabbaramaa ta'e, Alwaahidul Ahad, Alfardu Samad, Alladhii lam yalid wa lam yulad. Isa fakkaataa hin qabne, isa hin dhalanne, isa hin dhalchine, isa hin fuune, isa hin heerumne, isa ilmoos hin qabne, isa abbaa fi haadhaas hin qabne, isa gartee wahitti hin fakkeeffamne, isa wahitti hin qixxeeffamne, isa jiraataa hafaa abad tahe, isa jalqabaas jiru, isa boodaas hafu, isa isa dura waan jirre, isa isa booda waan hafne, Allaha tokkicha fakkaataa hin qabne, ittillee hin fakkeeffamne, ittillee hin qixxeeffamne, Allaha tokkicha san gabbaruudhaaf mana inni haqa jaaraa je'ee ajaja isaatiin nu jaarsise, Ibraahiimii fi Ismaa'iil alayhim wassalaatu wassalaam mana isaan jaaran achi keessatti Rabbii gabbaruuf beeytii ziyaaraa dheeyna malee dhagaa Rabbiin samirraa buuse gabbaruuf hin deemnu. Hajara hajar yani Hajar al-Aswad Umar ibn Khattaab dhungatee maal jee? Yaa dhagaa je'een, osoo silaa ergamaa Rabbii si dhungatuu baate, osoo arguu baadhe waa sin dhungadhu jeen. Ati du'arraa nan oolchitu, nan nyaachistu, nan obaastu, garuu rasuula Rabbii kasi dhungatu agarraan waan si dhungadha jeen. Dhagaa gurraacha Ka'abatti hidhaa qabu san, Hajar al-Aswad. Nuti dhagaan gabbarru jarana? Rabbii dhagaa uumee fi Rabbii beeytii san naa jaaraa je'ee tokkummaa ummata Islaamaatiif, akka namni fuul takka garagalee kar takkatti Rabbi gabbaruuf, yaanni nama akka addan facaaneef Ka'abaan gar tokkotti hin deebiste. Tokkummaa Rabbi raggaasisuufi malee Ka'abaa wanni gabbaramu wanni jedhamu hin jiru. Walii gallaami? Ibaadaaf dhayna malee bashannanaafii miti adeero. Ibaadaaf dheyna, Rabbii gabbaruuf dheyna malee taphaaf hin deemnu adeero. Tuuristummaafii miti ka deemnu. Dr. Abiyyi Ahmad yeroo gari garii fatwaa godhuu osoo dhiistanii bareedaadha. Dr. Abiyyi Ahmad, fatwaa kana dhiisaa mee. Fatwaa isin dhiisaatii ulamaan Islaamaatu fatwaa godhuu ni sodaata. Garuu isin haga ilmii barattan tanaan silaa fatwaa osoo godhuu dhiistanii hedduu natti tola, Dr. Abiyyi Ahmad. Qooyi, fatwaa godhuudhaaf isin majlisa Oromiyaatu hayyama isinii kenne moo majlisa federaalaatu? Na dhibdii bar dubbiin mootii Itoophiyaa kun. Gizee fedhe qeesii tahanii, gizee fedhan sheekii tahanii, gizee fedhan abbaa gadaa tahanii, gizee fedhan doktora tahanii, gizee fedhan qonnaa bulaa tahanii, siboo gizee fedhan siyaasaa bukeessanii abbaa siyaasaa ta'anii, wanni isaanii hin taane hin jirtu obboleessoo. Si wana dhibdee baran dubbummaan Itoophiyaa bulchiinsi wani wanni isaanii hin taane hin jiru. Gizee fedhan qeesii ta'an, daaqoonii ta'an, darasaa ta'an, sheekii ta'an, kunnoo ulamaa nutti ta'anii fatwaa nu godhan. Gaafa barbaadan isliminnaan isliminnaa fi moolida walitti hidhan. Siboo. Fatwaa gootan kana maan dhiisne obboleessoo? Sheek Muftii Aadam Tuulaa Rabbi rahmataa godhuuf osoo inni jiruu isarratti fatwaa gootan. Eega inni du'illee ulamaa qabna. Muftii Sheek Dr. Jeelaanitti jira. Sheek Dr. Mahammad Amidiini jira. Yaa akii, waan ulamaa laalchisu ulamaaf dhiisaa. Hay bar, faayidaan majlisaa maali duba? Siboo majlisni qooy maali? Wanni uwwisumaaf achi jiranii jechuudha. Maqaaf achi jiranii, kursii uwwisumaaf achi jiranii. Yoo majlisni hojii teessan hin daleene, egaa akkanatti Abiyyiin hojii teessanii seena. Kabajamoo, jaalatamoo sheeka keenya, doktora keenya, aalima keenya, Haajii Ibraahim Tufa, sheeka Rabbiin subhaanahu wa ta'ala afaan isaanii urgeessee kumaantamaan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala biyya keenya san keessatti akka namni diinaa baratuuf arra sababa isin godhaa jiru, Sheek Haaji Ibraahim Tuufaan, hogganaan Majlisa Federaalaa Itoophiyaadha. Ergaan tun isin haa qabdu. Salaamtaan dura onni irraa buqqaate qilleensa irratti isin haa qabdu isin jechaadha. Hedduu isin gammannee, hedduu isiniin boonnee, ziyaaraa isin maatii fi waahellottanii fi hiriyoottan, maatii, firoottan, hawaasa bal'aa Harargeetti dheeyxanii dubbistanii, du'a sheekaatiin wal qabatee gadda isin dhaggeeffamte ibsattanii, hawaasa keenyas jajjabeessitanii, wanni isin gootan suni waan isinirraa eeggamu oli. Kana hoggansa jechuun, ulfaadhaa, galatooma isiniin jenna. Itti aansuudhaan garuu osoonii fi guyyaa tokko hirbaata takkaa laaqanaa Abiyyi waliin nyaattanii osoo mari'attanii ni gaarii jeetiin amana. Maaliif jennaan, qaallichi hojii teessanillee fudhachaa jira. Boru hojii dhabuu keessantu na gaddisiisa. Hojiin teessan daawaa godhuudha, fatwaa godhuudha. Abiyyiin yoo waa hunda hojjate namni hojii isaa dhaba jechuudha. Walitti bu'aa dhufa jechuudha. Dogoggoraatu argama. Biitii diigamaatu dhufa. Walitti bu'insaatu dhufa. Sila job description keessan kennitaniif bareedaadha. Hojiin tiyya tanaa, hojii tiyya natti hin bu'inaa osoo jettaniin hedduu natti tola, sheeka. Dhiifama naa godhaa gaa. I'm sorry. Hedduu natti tola. Hojii teessan, hojiin tiyya waa'ee fatwaatiin wal qabatee, waa'ee hajjii fi umraatiin wal qabatee, waa'ee amantii islaamaatiin wal qabatee anaatu itti gaafatamaa, samii tanaa gaditti Itoophiyaa keessatti namni itti gaafatamu anaa ja'an. Barate amma mangistiidhaa bar, sheeka. Isin amma mangistii bar. Mangist ulamaa mangistii taatee bar, amma isin gartee isin kabajuu qaba. Bar waraana qabdanis itti himuu qabdan. Isin kabajuu qaba. Aangoo teessan challenge godhuun qabu. Kanaafuu sheekni kiyya Sheekh Hajji Ibrahim Tuufaa, I love you. Yaa baabaa, sin jaaladha. Kanaaf hojii keessan isinitti seenaa jira. Kunnoo yeroo fedhe wanninis labsa addaa nutti godha. Ka Oromiyaa kunis itti gaafataman gaashimmeenis. Mee jara kana gorsaa. Jarana, wanni dubbatamu hedduutu jira. Yoo wanni dubbattan isin wallaaltan, ajandaa isinii qorree isinii kenninaa jaan. Hojii teenyamoo nuu dhiisaa jaan mee. Wanni isaan itti seenaa jiran kun wallaayyuu isinitti hin fakkaatin. Wallaahi, wanni an sodaachaa jiru, mootummoonni kun uummata muslimaa ifitti kakaasanii maqaa muslimaatiin osoo namni muslimaa hin ta'in ka'ee waa balleessee, hunnoo sababaa nuti dubbanneef muslimii kana balleesse jedhanii muslima hidhaan hidhuu, ariihuu, ajjeesuu, saamuu kana sababaa godhachuu barbaadan, because gara siyaasaatiin waa hunda balleessanii fixanii jiran. Amma gara amantiitiin nu balleessuu barbaadan. Dhaggeeffadhaa jarana, dubbii tana fageessaa ilaala. Wallaayyuu isiniif fakkaate, amantitti bubbu'uun tuni siyaasa mootummaan kuni hawaasa jidduutti waa buusuu barbaadu kan hubadhaa. Hin beeytan malee abbootiin qabeenyaa kan muslimaa hedduutu hidhaa jira. Sababaa maqaa shanee sababa godhutuudhaan, shanee gargaartan jechuudhaan, dhaaba ABO gargaartan jechuudhaan, warra gartee shaneedhaan waa takka hidhataa walitti hin qabne, abbootii qabeenyaa muslimaa hedduutu mana hidhaa jira. Hin beeytan malee jarana. Dhugaan isinitti hima, dhaggeeffadhaa. Dubbiin siyaasaa tuni keessa keessaan miidhama Islaamaa irra miidhama Oromoo osoo qabdu irra dachaa immoo miidhama uummata Oromoo Muslimaa qabdi kana hubadhaa. Keessa keessaan kaayyoon guddinni Muslimaa biyya san keessatti argataa jiru. Beekamtiin Muslimii biyya san keessatti argataa jiru. Kun hundinuu yaaddoo itti ta'ee jira. Akka naqarsatti fudhatanii jiran guddina Islaamaa kana. Walta'iinsa Islaamaa kana. Islaamni if tahee wal baadhatee amantii biraatiin wal baadhatee kabajaadhaan nagayaan jiraachuu isaa kana. Muslima biyya isaa jaalatu kun, muslima biyya isaa guddisu kun akka naqarsatti itti tahee sodaachisaa jira mootummaa kana hubadhaa. Kana balleessuudhaaf, barbadeessuudhaaf kaayyoon karoorri isaan qaban karoora guddaa. Waa tuttuqanii waa darbanii ifitti nu kakaasanii jarjaraan keenya jarjaree afaaniin waa dubbatee yoo inni haqqisu ni haqqiste nu ficcaante nutti dhuufte nutti dubbatte ja'anii hidhaa naqanii ajjeesuu fi saamuu dhabamsiisuudhaaf karoora isaan qabantu jira. Kanaafuu warri biyya keessa jirtan if eeggachaa mirgaa fi bitaa keessan laallachaa eessaan jira eessattiin deemuu jira jechaa bakka ejjattan eessaan dhaabbachuu jira akkamittiin irra ejjadha jettanii if laallachaa eeggachaa deema. Wanti mootummaan karoorri inni irratti hojjechaa jiru waraanni muslimaa kan keessattuu ijoolleen teenya dhugaan isinii hima waraanni muslimaa poolisiin muslimaa dhiibbaan isaanirra jiru gara mootummaatii hedduu hedduudha nama gaddisiisa. Jarana of eeggannoo godhaa. Mootummaa mootummaa haqaati jettanii biyya keessatti if gallakkistanii hin deemina hadaraa. Ilaalchi mootummaan kun qabu anama wallaahi wa rabbal kaabaa jibbinsa mootummaa qabuuf jecha isinitti himaan jiru. Wantoota nuti quba qabnutu jira. Wantoota nuti odeeffannutu jira. Keessa keessaan qaama mootummaa keessaa oduu nutti dhuftutu jira. Kallattiin taatee kallattii malettis taatee. Poolisiin waraanni muslimaa kan mootummaa qaama mootummaa ta'ee jiru sodaa guddaa keessa jira. Kana dhugaan jirtuun isin hima dhaggeeffadhaa. Waraanni muslimaa ilmaan Oromoodhaa mootummaa fi isaan jidduu sodaa guddaatu jira. Yoo isaan badii fi gocha mootummaan godhaa jiru kana gabbaanii dubbatan ni jeefaman. Yoo isaan mootummaa kana gartee nuti waliin dalaguu dadhabne jedhanii gabbahanii jalaa baqachuu barbaadan immaa isin shanidha jedhee mootummaan isaan ajjeesa sababa takka malee. Kanaaf sodaa guddaa keessa jiran dubbatuufis bubbee taate dubbiin isaanii callisuufis buqqee taate dubbiin isaanii haalli hedduu sodaachisaadha jalana. Gubba gubbaa wanni isin laaltan kuni waan laayyuu isinitti hin fakkaatin keessi dubbiin riqoo riqoodhaan isiniif galuu dadhabde malee keessi fagoodha dubbiin. Dubbiin akkatti akka kana walirra qaqqaban tanaa miti. Wanti as dhufaa jirtuu fi wanti as deemaa jiru hedduu sodaachisaadha yoo ummanni waliigalteedhaan waliigalee jecha tokkoon sagalee tokkoon mirgi ilmi namaa guututti Itoophiyaa keessatti kabajamuu qaba ja'anii waliin dhaabbatan malee. Naam. Ani dhaammadhe egaa. Ilmi ni dhaammata, abbaan isin dhaammata. Dhaammadhe an. Jibbinsa siyaasaatiif sitti himaan jiru. Of eeggannoo godhaa jiraadhaa. Mirga keessanii fi bitaa keessan laalladhaa. Eenyu waliin akka haasoytan if qoradhaa. Halkan isin daddeeminaa. Dhaggeeffadhaa. Waan tokko malee laal waa sadiitu jira biyya san keessa. Mootummaan bakka sadiitti nama qoodee jira. Tokko maafiyaa gaangistara nama ajjeesuuf qaama mootummaa keessaa qophaa'eetu jira. Taakka dhaggeeffadhu. Lammaffaa qaama mootummaatiin kan ijaarame hattuu nama saamuu, barbadeessuu, waa balleessuudhaaf jaarameetu jira. Kana hubadhu. Sii galee? Sadii mootummaan si fakkaatee si waliin jiraatee halkan si waliin nyaate guyyaa si waliin nyaatee dhugee galgala si duubaa si irratti mareetee waan dalagaa jiru jira. Kanaaf ani si dhaammadhe. Maafiyaa jaaramee kan qaama mootummaatiin hogganamu kan abalutti namni hin beekne sibiila kan namni ifirraa hin beekne kan akkanumatti bakka ati jirtu dhufee qalaw godheetuma si jeesu kan akkanaa biyya keessa facaasanii jiran. Dhaggeeffadhu. Kanaaf haalli jiru sodaachisaadha. Of eeggannoo guddaa godhaa. Hin dogoggorina. Dubbii siyaasaatiif jecha ilaalcha adda addaa naaf qabdanii fi isiniif qabuuf wallaahi kun na biratti waa takkaa miti. Dubbiin dubbii siyaasaatii oli adeero. Dubbiin dubbii ilaalcha adda addaa qabaachuu oliiti. Dubbiin wanni as deemaa jiru sodaachisaadha. Sheekkootii teenya tana of eeggannoo godhaa. Eeydoota isaan eeydu godhaaf sheekkootii. Ani isin dhaammadhe. Sheekkootii teenya, aalimoota keenya, hayyoota keenya, beektoota keenya, ustaazoota keenya, imaamoota keenya eeyduu malee gar takka bobbaatanii hin deemina. Bitaa fi mirgaa keessan eeggachaa deema. Haalli as deemaa jiru haala sodaachisaadha. Mootummaan ajandaa uummata muslimaatiif baasuudhaaf qophii isaa xumuratee jira. Kanaaf yeroo malee isin deemina, bakka hin taanettis hin argamina, if eeggannoodhaan Rabbi isin haa eegu guddaan guddaan sani kan hin dhaammachuu barbaadu sani. Karoorri as deemaa jiru immoo nu tuttuqanii jarjaraa keenya maanoo tuusisanii ligooree itti galchuuf deeman. Hogguu akka kiyyaatiif akka keetii kun aaree balfee as gabbee dubbatu kaan owwee gizee ka'ee hiriira faa bahu shorarkeessotaatu hiriira bahu jira jedhanii rasaasa nurra rabuu deeman. Kanaaf of eeggannoo guddaa godhaa. An dhaammadhe. Akka jaarsattis dhaammadhe. Akka daa'imattis dhaammadhe. Akka ilmattis dhaammadhe. Akka ustaazattis dhaammadhe. Akka wallaalattis dhaammadhe. Hagaan beekuttis dhaammadhe. Afaanin beekuttis dhaammadhen. Dhaamsi kiyya kun yoo sii galuu dadhabe bishaanitti qicadhuutii baxaxbaxiitii dhugi. Siif gala. Guyyaa inni sii galuutu dhufa jechuudha. Waa hedduu waan Rabbi biyya san irraa nu hubachiise ka himaa turre ka dubbachaa turre hedduun isii isiin argamaatuma dhufte duba. Nama nu dhageetu dhabame maraatatti nu fudhattanii nama siyaasaaf dubbatutti nu fudhattanii nama hojii dhabetti nu fudhattanii nama haasawa jaalattutti nu fudhattanii danqaraa ifitti danqartanii hallayyaa if naqaa jirtan. Isinirraan beekaafii mitan warroota waa beeku waliin mari'adhee warroota oduu quba qabu keessaa odeeffadhee qulqulleeffadhee wantoota oduu garii garii yeroon isinitti fidu na tuffattanii maraataadha jettanii haasawa guddate jettanii wantoota adda addaatiin osoo jettanii dubbiitti jalaaltanii dhiistanii guyyaa kan dubbiin sun akkuma bakakkaan samiirraa nama buututti isin gabbu'aa jirti jechuudha. Sii galee namni siyaasaa fedhe qabaachuu danda'a. Garuu namni namatti roorrisu, amantii namatti roorrisu, mirga sabaatti roosisu yoomiyyuu abbuma fedhe yoo haa ta'u hin qeeballu.